obboleessa obboleessaas kun buufame. Achi booda waadaa san guuttadhu malee jettee na cinqite. Maal gochuun qaba haya? Maal gochuun qaba? Obboleettii gooti maal jedhu ilaala. Birrii amma inni irraa buufate. Maammee bin Aljaziiraa. Warra burqaaba waan inni irraa buufate kunuuf. Sa'a 24 na caqacaqxe waan kana waadaa kana guuttadhu malee sammuun kun nagaa na ta'an jiru jettee. Of course ishee qabuun duratti nama 600 laayivii 600 ittiin 500 waan akkasiiti. Asirraa. Kanaaf maaliifi akkas godhame jedheen Facebook hati waa biraa miti. Akkaawuntii isiin teessoo wambarii wamina lajaa'ibatti. Jara keenya laala asirratti waan tokkoon hubachuu qabdanu. Akkasin akkaawuntiitti ergattanii birrii namarraa fudhataa jirtan warabbal kaabaa qabatamaa inni irra gayyan sin arge. Qaama kamiyyuu kommachuudhaafis faarsuudhaafis arrabsuudhaafis jarjarina yeroo kamiyyuu yoo ta'e jedhe jechuudha. Sinii galee Adaraa gadiin baasin dhiisi. Isiitu asirratti baafatee himate miti. Utuu wallaahi isiin fiddee naasofni warabbal kaabaa hin haasawu. Wallahi summa wallahi hariiroo wajjiniin qabnu tokko hin jiru obboleettii keenya wajjiniin. Rabbiin hin halkanii dukkanoome kan beeku waqasaman billaahi. Isinii galee akkasin akkaawuntiitti ergattanii birrii namarraa fudhataa jirtan warabbal kaabaa qabatamaa inni irra gayyan sin arge. Waan irratti waan bidda biddu adda yoo bufoo keessa gadi yaamnu hunda kiyyu. Waalaikum assalaam. Facebook ija kee akka waan hin beekne nama jalan deemin. Adda miira keessan gale. Ishee kottu maal irratti akkana ta'e maal jettanii hin beektanu isinii sibittanii numeerii Facebook adda jettu miti. Waan ta'e tun bakkeen ashqaabaachi. Mahamaduun akkam dawwalti Facebook kana dawlaa irratti. Akki bal'inaa jiru maal gocha dawwalti dha. Biyyoon siyaa nyaata. Tokko lama sadii afur yeroo danuu dawwalti. Soba matamtaa. Soba miti warabbul kaabaa Facebookiin harka jira ilaa kunoo Facebookiin. Maaliif hin jettanu? Facebookiin harka jira ilaa kunoo. Cheerii godhaa an wallahi waan jiru dhodhoo'een deema waan asirra waan nu ga'e waa'ee Facebook maaliif fuudhame akkamitti fuudhame hin beektan hundi keessanuu. Isin immoo isin biloo ka waan ta'e utuu hin beekne fakkaattuudha jettanii nama raabsitan wallahi isin biloo ka. Isin لا والله واين بيتن تندي سيدين تنون بيتن والله بيتن كواي بيرات يا درادي زي اللاتو soda jira mistira yoo jiraate adaraa gadiin baasin dhiisi. Isiitu asirratti baafatee himate miti. Utuu wallahi isiin fiddee naasofni warabbal kaabaa hin haasawu. Numeeriin hattuudha sheekii fakkaataa asirratti natti siqee sheekii fakkaataa Facebook kun harkaa fudhatee isiniin jettee moo hin jenne? Innan isiniin jedhee Adaraa gaafu obboleessaa jedhanii quraanan sigaraa isa jedheetii natti siqe jedhe. Wallahi warabbal kaabaa hin quraanaan jiru. Inamantu wallahi wanta karaa jiru. Sheeka fakkaattee balaa wallahi hin jiru. Waan akkanaatti hin fudhatinaatin. Facebookiin kunooti itti rakkoon qabu isa waa'ee Facebookii. Asirra warri fiimesii ciccibaan ay beenasi
isin akkaawuntii ergattanii birrii namarraa fudhataa jirtan warabbal kaabaa qabatamaa inni irra gayyan isin arge. Dhalaa gowwoomsitanii akkasiin birrii nyaataa jirtan rabbi ija koo qabu. Deema warri asii nama jala rabsi. An waa'ee keessan irra jira waa'ee koo irra jira. Facebookiin hin hatamne jawaa isinii galuu qabu. Numeeriin Facebookii gatee hin jedhina waa biraa miti mistira waa biraa. Yoo didame gadi baamee dubbisiin gadi baanii dudubbatanii nan fida. Hin hatamne Facebookiin waan isinii galuu qabu. Facebookii harka koo akka kanatti taa'anii hafessu. Anuma abbanii gaafa duraas. Gaafa dura. Binti Islaam kanan dadhaban immoo. Ani warra footoo waan argee eenyu godhatee deemu beenumee. Shakka keessaniiti fakkeessituun. Waan isin gootan kunoo keessa galee agarra irraati misiin jira keessan. Fakkeessitu asirraa. Isin beennaati. Bismillahi bilooki. Wallahi bilooki. Atis. Ina. Eenyu moderatora sii kennu abbaa tokko waan kenna michi wala lakkoofsa tokko dhayi. In beektan wallahi akkiin koo isin inni si warra as jalan deemtanii isin nama raabsitan. Ishee ani akka dubartii waan argin dubbadhuun malee. Nama gaariidha maalan balleessi. Abumaa di abbaan barbaade dhufumaa rakkoon qabu. Abbaan barbaadan dhaggeeffadha. Ani waa'ee namaa isaan jiru. Wayna namni nama rabsu nama jala deemtanii numeeriin akkana godhee hin jedhina. Amma dubbii addaan baafattanitti. Isaadha. Dan sabaraan immoo wallahi akkana maan ta'u. Ilaahi si as jalaa gowwaa itti godha. Biloo gaadha si warabbal qaaba. Hudduutti hidhi. Himetaaf godhaati. Dhooheen deema. Wallahi dhooheen Facebookiin harka yaati Facebook maaliif deebi'a? Wallahi hin deebisu Facebook. Abbaan koo inni qabiriidhaaf hin deebisu. Warabbal qaaba. Enjoy namni wal jaallate Facebook walitti kenna isa dhanuu akkana miti on Facebookiin akkana miti dubbii waan hin beekne keessan galina. Laa anuma bane Facebook gaafa duraas. Waan fiddan fidaa waan miidiyaa irratti siif fidan hin finne immoo dhaggeeffadhaa. Hattuu waa barbaadde jira barbaadde koomentiitiin gadhiisa. Adara wallahi hin dhiisu. Wallahi hin dhiisu wallahi guyyaa sadii soomamoo isin baay'ee ashqaabaachii keessanii. Waqif ani sileen isinitti mee ni jaala. Ila an sitti mee isinitti mee rasilumaansa. Kubbaa ilaaluu deemaa jiru ijoolleen. Muhammad bin Aljazeera dheengadda sirratti maal jedhe nan dhaga'a. Wallahi isinittan hima. Obboleessaa obboleettiidha jedhan. Argitanitto obboleessa obboleessaaf kun hin buufame. Attuu Facebook jechuun eenyuti isaati waa'ee kanaa miti. Dhalaan fi meesii ta'u waan fedhe ta'u abbaan fedhan gowwomsa. Warabbul qaaba maammee ani ittan si maa obboleettii gooti maal jedhu ilaala. Birri amman irraa buufate. Maammee bin Aljazeera. Warabbul qaaba waan irraa buufate kunuuf. Hin ergiteef. Mirga isheetii bilaamini miti. Adaan immoo waan daga kennaa irraa eenyurraa godhattan ani waan abbaa fedhe sodaadhuun qabu. Ila. Muhammad bin Aljazeera Itoophiyaa kuma 25 asirra jira la.
eessatti argite warri jettan kunoola feesbuukii isiirra galeetan argee ani immoo anii fi isiin ji'a tokko nuuf inni kaawol godhannee wal fuudhuudha waadaan keenya kana abbaan beeku nu beekaa asirra kanaaf maaliif akkas godhame jedheen feesbuukaa hati waa biraa miti asirraa nama guddaa fakkaataa fakkeessaa ምን እያሉ ነው? ኦኬ አዱበዱ ቢስሚላህ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ኦቦሌወን ኪያ ወላሂ አኩመኒ ተባ ኢላሌ ጥሙሬ ከኤኒ ቪዲዮ ወይ ሼሪ ነት ጎደነምኒ ከኒ ኦቦሌሲ ኬኛ ኑሜሪን ዱበቴ ላይቭ ይረቲ በኤ ዋን አርጌ ጆሌ ተገርሲሳ ሰምቦደ ቪዲዮ ወራቤ ተኮ ጆሌን ስክሪንሾት ጎደኒ አጭራ ይቹደ ቪዲዮ ወራበኒ ፕላትፎርም ኢሳኒ ይረቲ ከነሳን ሼር ጎደኒ ጀዳን ነምኒ ሞ ካራኬ ሳነ ተርጋ ቱሬ ዋንቶ ኮንቱ በቹ ቀብደኑ ዋንቶ ኮሶኑ በቲን ጀርጀርተኒ ጀቹዳ ቃመ ከሚዩ ኮመቹዳፊስ ፋርሱዳፊስ አረብሱዳፊስ ጀርጀሪና የሮ ከሚዩ ዮቴ ጀቹዳ ሲኒጋሌ ሙሐመድ ቢን አልጀዚራ namni jedhamu kun jechuudha namootni tarii sagaleen kenna gaamu eeyyen ajandaa xixiqqoo akkana dubbachuun jaalladhu ammas ajandaa isiniif uumuu fi miti anammuman dubbadhaa kana booda jechuudha namni tokko maqaa kanatti akka gara kootti dhufu hin barbaadu sheerii godha nama barbaaddanutti dhaga'uu qaba nama jettanutti sheerii godha hundu akka dhaga'uuf jechuudha maaliif namoota na kabajan namoota na jaalatan baay'eetu jiru waan ta'eedhaaf jaalalaaf kabaja namaa immoo maallaqaan hin bitattu siigalee inni maallaqaan bitattu kijiba fakkeessaa yoo ta'e alatti onnee isaarraa waan ati gootuuf eenyummaa keetti amanee miti kan si jaallatu jechuudha kabaja koo'an ofuma kootiin ofirratti eeggadha waan ta'eef kallattii kamiinuu namni garantaanitti akka na hubatu hin barbaadu irraa dubbachuus barbaadeetii miti garuu dhibeen bakka qaanyii nama qabatte qaanyii fixatte jedha Oromoon erga maqaa kootiin wanti tokko vi miidiyaa irra ba'eera ta'eeti karaa keessaa wanti dubbachuu danda'u hin jiru no Mr. Kadi guyyaa waliin dubbannee jirre Mr. Kadi miti gasiira seentee dubbachuu dandeessa Sheek Riyaaditi sheeriinaaf godha wanti jalqabarratti Sheek Riyaaditi sheeriinaaf godha jedhee fi jalqabarratti waan kana isinitti hubachiisuu barbaadeetan obboleewwan kiyya obboleessi keenya numeerii kan jettan yookaan shortaa tiktookii kennaa wajjiniin hariiroo inni qabu wal jaallatanii wal jibbanii wal qaraasisanii ani qaalluun qallabu yookaan qaalluu miti wanti nan beekon jiru numeeriin amma dura waggaa tokko dura akka fuudhee jaartii qabu dhaga'een jira jarrumti miidiyaa irratti isaanii dubbataa jiranu dhaga'een jira amma dura obboleettiin keenya kun yeroo isiin islaama taatu ijoolleen hundi jechuudha ustaazotni namootni nu jajjaallannu hedduun isaanii suuraa si piroofaayilii godhachaa turan jechuudha obboleettii keenya kennaa jechuudha isinii galee inni yeroo sanas piroofaayilii godhata mucaa kana Profaili ra namoonni wayita ji'a tokko booda suuraa si irra keessaa kakaasuu jalqabanii jedhan inni garuu irruma keessa ta'a ala wajjiniin daabbaa keetti garagalchi harma kee as qabi akkana ta'i ol ga'i gad ga'i jedhaa iyyu kun haasaan sasoonni maal godhee jedhe dhugaadhaan jettanu dhaggeeffattan iyyuu numaayyuu akka dhuufuu loolii dhaggeeffatanii waan bira darbitu sinii galee wallahi isa dhugaan isiniin jedha yeroo garii bara kana keessa yoo safuu eeggattanis yoo qaanfattanis jechi keessa wantumti xiqqoon illee yoo dogoggortanii jettan ba'ee fiiga jechuudha bakka adda wayii ta'a jechuudha akka waan hin jirre wayiiti jechuudha sinii galee kanaafi numeeriin jechuudha wanti akkana live irra ba'ee dubbadhu na godheef jechuudha mucaa kana wallahi summa wallahi nan kabajaan akka ilma Oromoo tokkotti nan jaaladhaani osoo rakkoo uumamee ta'e osoo kan rakkoon kana caalu wayiillee jiraatee jedhe wanti inni shakkoo osoo jiraatee jedhe waan akkanaati obboleessa koo jedhe yoo sheer natti godhe an nama isa bira dhaabbatee gorsa obbolummaa kennee fi sinii galaa jira miti umriidhaanis muuxannoodhaanis sadarkaa barnootaatiinis isarran jira kana inni jabeessee beeka nama si olii immoo kabaji jechuun gara oromummaattis gara rabbiittis waanuma jirtu yoon kana jedhu ani isa xiqqeessee of guddisuu barbaadeetanii miti obboleewwan kiyya na hubadha sinii galaa jira miti yeroo
darbee jedhe karaa keessaatiin naa bilbile meseenjaraan jechuudha. I think guyyaa lama dura waan akkasiiti. Akkam naan jedhe nagaadhaan jedhe dubbachiiseeni. Achi booda naa waliin laayifii akkanaa qabna. Isinii galee kennaa waliin hariiroo akkasii qabna. Ati ammoo xiqqoo isii wajjiniin waan akkas dubbataa jirtu natti fakkaate. Already inni Facebookii isii emailii password itti kennitee amma dura jechuudha isinii galaa jira miti. Emailii password itti kennitee naasirrees jettee asiin itti kennite password fi emailiin isee bodee lafa kaatee taa'aa jiran Facebookii messengerii si cheekii godha callisee. Haya citiin guddaa wayii ta'ee wayiitti. Akka waan aniif isii waadaa wayii walii gallee yookaan meerii dhiisi jedhee. Astaghfirullah. Obboleesso gowwaan ta'in. Dhalaa jala kasrarraanii miila jala fiiganii yoo jedhanii jedhan naman jaallattu. Wallaahi summa wallaahi. Dhalaa jala yoo akkas godhatan naman jaalattu. Obboleewwan inboxiin banee isinitti agarsiisa. Kaleessa yeroo isin baatee miidiyaa irratti boosee jirtu obboleettiin keenya kennaan dhiisi dubbii akkanaa kana laayivii irra hin baasina. Iccitiidhaan godhadhaa jedhee karaa keessaatiin numeerii dubbisee wal kabajna waan ta'eef na kabaja jedhee isan nammeenyaaf akkasitti deemu quban qabu ani fayyaalummaa koon dubbachaa jira because yeroo hunda keessa koo rabbitu beeka ilma namaatiif ammeenyaan qabu ilma namaan tuffadhu xiqqoo sii taatellee jechuudha. Ibn namoota miidiyaa kanarratti feemasii ta'an hin jaalladhu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhe maaliif sadarkaadhuma kusaatti of laalu waan ta'eef namoota miidiyaa irratti beekamtii qaban hin jaalladhu. Isinii galee ijoollee xixiqqoo jiriin taa'ee yaada koo sheer godhadha. Achi booda maal jetti mucaan kuni waadaa seeneen jira ustaaza fuulduratti waan ta'eef biriin teessoo sana jechuudha. Teessoon sun meeqa jedhanii jennaan wallahi teessoon tashkarkaarii sun onlaayiniin baasee isin agarsiisa. Teessoon isin kaayirootti irra teessanu isinii galee teessoon isin kaayirootti irra teessanu teessoon isin Dubaayii fa'itti kunoo kaa teessoo kaayiroo tettee ijoolleen maqaa boggaafte miti teessootti ittiin irra taanu sun jechuudha yeroo laayivii galanu. Isiin jechuudha Itoophiyaa keessatti hin jirtu saampilii isii fakkeessanii ka'anii kan 30,000tti gurgurantu jira Itoophiyaa keessa jechuudha. Isinii galaa jira miti. Ani maallaqa hin wallahi maal kunoo kennaan yoo jiraatette sheeriitti godhaa numeeriitti sheerii godhaa please. Fakkeessuun beeku anjara keenya. Fakkeessuun beeku. Birrii yoo ta'e jedhes ammoo dhaggeeffadhaa. Maallaqa yoo ta'e jedhes ammoo maallaqa Itoophiyaa birrii 20,000 30,000 sammitiiti miliyoonni soddomu jireenya keenya jijjiiru Itoophiyaa keessatti yoo hojjetu beetu ta'ee jedhe jechuudha. Nothing si galaa jira miti. Kennaan ofii yoo son danda'ee jedhe nama si gargaaru malee nama na gargaartee jireenya koonaaf jijjiirtu miti. Iccitiin ba'e jedhee wanta inni asirratti ba'ee dhoobee si wajjin hin dubbii laaxxanu jechuudha. Isinii galaa jira miti. Namni keenya hangam sadarkaan jireenya sammuu isaa bu'aa akka ta'e wanti namatti agarsiisu namoonni wantoota akkanaa kana yeroo miidiyaa irra fidanu dhiisi jettanii dhorkuu yookaan jalaa deemu malee wantoonni akkanaa expand ta'a. Ilmi namaa private waan jedhamu dhiisee jira. Already absolutely. Dhuunfaadhaan waan jedhamu dubbii dhuunfaan dubbatamu dhiisee jira namni jechuudha. Isinii galaa jira miti. Kanaafuu jireenya keessan keessatti namni jechuudha wanti isin hubachuu qabdan waan beetee keessan hin taane isin hin ilaallanne keessa galtanii hin dubbatina. Osoo iccitii isaan benne jechuudha. Isinii galaa jira miti. Mucaan kun natti bilbilee kennaa wajjin hariiroo qabdu wayitanaan jiru numeerii hoo. An kennaa wajjin hariiroon qabu tokko hin jiru obboleessa kiyya. Har'a osoo hin taane osoo isin amantaa ortodoksii keessa jirtu isiidhaanis zinnuudhaanis sumayyaa jechuudha. Yeroo sana zinnuu waan jedhamtuufi hunda jaraatiinuu even Sheek Riyaadiin anatu fuudha jara yeroo juuni jechuudha. Maallaan jedhu ati yeroo tokko jechuudha sumeen jechuudha. Ati sheeka miti ani sheeka na barsiisu sheeka na qaraasisu malee ijoollee akka keetii kana gonkuma akka isaan na barsiisan hin barbaadu akka isaan na fuudhan hin barbaadu jara akkasiitti hin heerumuun jedha muudii natti qabaa turte jechuudha. Wallaahi summa wallaahi laayivii irratti barichitiidhaan miti bar kennaadhaan yeroo hundan sin fuudha jedhanii bar laayivii irratti keessaa wanti waliin dubbannu tokko hin jiru bar osoo namni wal jaallatu tokko yookaan namni iccitii wajjin hin qabu tokko yookaan onnee yookaan waa wayii waliin argu mee suuraadhuma wayii yookaan barreeffama jaalala ibsu wayii numeeriin argeera kan gadi haa baasu allaayivii irran jira kun obboleewwan keenya sheeritti godhaati yaa dhaggeeffatu jarana piraayiveetii miti an kun paablikii irra dargabaaftanii paablikii maratan isinii wajjin hin dubbatu isinii galee achi booda waadaa gosa guuttadhu malee jette already ustaazaa waan akkas jetteef sheekni miiruma keessa galanii san lafa taa'ee laayivii galaa jiru jedhanii attamitti lafa teessa jedhanii iyyan Sheek Riyaad jechuudha miskiin rabbi umrii isaanii nuuf adeeressu
gara laafumaaf akka jedhu isaan anaaf waan kabaja qabaniif jaalala qabaniif jechuudha. Isiin immoo waadaan isaan fuulduratti seene sana guutadhu malee jette. Wallaahi summa wallaahi hariiroo wajjiniin qabnu tokko hin jiru obboleettii keenya wajjiniin. Rabbiin inni halkanii dukkanoome kan beeku. Waqasaman billaahi. Isinii galee sa'a 24 na caqacaqxe waan kana waadaa kana guutadhu malee sammuun koo nagaana ta'an jiru jette. Of course sheeka fuulduratti nama 600 laayivii 600 ittiin 500 waan akkasiiti. Namoota baay'ee nu daawwachaa turan gaafa san jechuudha. Achi booda waadaa san guutadhu malee jettee na cinqite. Maal gochuun qaba haya? Maal gochuun qaba? Akkaawuntii isiin teessoo wambarii wamina lajaa'ibat. Jara keenya laala asirratti waan tokkoon hubachuu qabdanu. An osoo maallaqaaf nama jiraatu ta'eeti kennaa jalan deemu. Kennaa wanti isiin naaf kennitu jireenya koo hin jijjiiru. Mootummaa isa akka ajaa'ibaa kanatti kaskaasanaadhaa baasee lakkaa'u jala shanaafadhee fakkeessoo osoo hin barbaade nama eenyu caalatti qanani'ee jiraatu. Hadha osoo hin taane kaleessa sirna Abiyyii keessatti sirna TPLF keessatti wallaahi summa wallaahi. Because fakkeessanii jiraachuu maal jarana kan nun geenye meeqatu jiraataa jira. Meeqatu jiraataa jira obboleewwan keenya. Isaa daraa madaa olii kana tuttuqnee walitti hin kaafnu. Isinii galee tuffadhuudhis warri jettan tuffachuun akka inni tuffachuu ta'ee fi yeroo garii gandi keessa oolaa jirru kuni harreenis, fardis, sareenis, gaangeenis beektee silaa bakka qabaa bar. Foonaa loowwan keessa lixxuu fi hoolaan keessa lixxu gargarii bar. Miknaatum harreedhaaf hoolaa wal keessa hodhite dhiittee gatachiti yookaan hoolaa yookaan dhiittee ajjeefti. TikTokiin kun ammoo sadarkaa wayii kan gargar baasu hin jiru. Wallaalaanis, beekaanis, aalimnis, dabeessis, gootinis, ootinis hunduu wal keessa nammee taasisanii galee. Akkamitti ilma namaa kan adda beekta? Innoo miidiyaa irratti ba'ee yoo waa dubbatee jedhe fooloon isaa wayituma tokkicha ba'ee fiiga, beekamtiin isaa wayituma tokkicha ba'ee kuta. Irra keessa inni godhu malee keessa eenyummaa nam sanaa beekuu hin dandeenyu. Akkamitti gargar baana reen wal fakkaanne bar. Akka harree wal fakkaanne bar akka harree biyya keenya. Harreen biyya biraallee adiif daalacha boorawwan akkasii qabdi. Wallaahi iccitii waa'ee jireenya dhuunfaa namaa adduus dhaggeeffachuus hin jaaladhu kiyya baasee. Dhuma gaafa cidhaatiif gaafa boo'ichaa afuufanuudha. Afuurritti seenaan iyyuu dhumanne. Maaliif na afuufaa jiru gaddaa fi moo gammachuuf jedhee addan baafatu. Afuuraan afuuftee tamiti dhaloota akkasii wayii taanee dhumnee jenne. Wallaahi malee namni filamee keessaan beeku. Mucaa kana kaleessa yeroo waa'ee isaa baatee dubbattu kenna maaliin siin jedhe laayivii irratti. Dhiisii kun sirraan bareedu obboleettii kiyya. Ati nama guddoodha namoota baay'ee si kabaju si jaalatu. Wanti kun sirraan bareedu dhiisi miira kee tasgabbeessi numeeriin illee obboleessa keenya. Ambarisuma kan nagummaan dubbachaa ture wallaahi malee akka sharriidhaaf deemaa jiru hanquban qabu. Sharriidhaan natti dhufa taanaan ani si'a kudhanni isaa xafeetti deeman numeeriitti. Numeerii miti abbaa fedhe yoo ta'e jedhe jechuudha sii galee. Sharriidhaan natti dhufnaan yeroo kudhan isanni godhu caalatti ni taxxafeetti deema. Waan tokko wanti na gochuu danda'u jiru sadarkaa lubbuutti yoo dhufee jedhe jechuudha sii galee. Garuu nan jaalladhaan nan kabajaan amma dura wal beekna waan ta'eef. Normally waan kana kaalmu goonee karaa keessaatiin dubbanna dhiisii laayivii kana cuufii baay'isiin jedhee deemeen karaa keessaa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh jedhee barreesseef. Kottu sin barbaadaa jedheeni jechuudha. Naaf hin deebifne. Sii galee laayivii irra ture. Koomantii jala dhaqee maaliif meeseenjaraan naa deebisuu dhiiftee numeeriin jedhee meeseejii koo. Kaleessaa bara. Hadha osoo laayiviin galiin kaleessaa bara. Before 24 hours. Achi jalatti illee callisanii jala dubbii dubbachuu malee koomantii koo naa deebisuu dhiisan. Ammallee nan tasgabbaa biraa tokko iyyaan. Because beektee daa'imni hanguma ofii nyaattu afaan nama keessiyedha Oromoon. Beektee kun turteeroo afaan si keessu hanguma ofii afaan si fudhatu san namni inni guddaanis akkasumatti nyaatettee namaa kenniti. Kanaaf obboleewwan keenya amma sheekiriyaadii qofatti sheerii nu godhaa bilee sheekiriyaadii sheerii nu godhaati an kanarra deebi'ee dubbachuun barbaada. Fakkuma dubbii kana koolaquuf jedha. Sini galaa jira miti fuulduruma keessanitti jechuudha. Udooni miidiyaatti hin bahin wallaahi keessan naqatti na dubbadha. Wanti sun bara akkana ta'eetu akkaawuntii koo jijjiiree wallaahi itti men jira. Itti ergeen tureyyuudha jala kaasuu didee bara. Maamudha akkaatti miti bara akkaan jenna rabbiin kee sodaadhu kennaa dhaggeeffadhu. Atiif inni wal jaallachuu ani qaalluun qallabaa jiramu maaliif hin beeku obboleettii kiyya yoon sin jaalladha jedhe yoon sin fuudha jedhe. Anjechin guyya tokko jecha kanaaf ani nan baane atis rabbis kan wal beeknu. Osoo dhuman jedhee ani ifati wal fuuna siin jedhee keessaan naqee jaarsa argadheeyyuu wanti hin beeku hin jiru. Hayi ani rabbi moo yookaan qaalluun qallabamu maalitti hin beeka? Mucaan akka jaartii qabuun beekama dura. Indee namni akkamitti akka yaadu naaf galuu dida bara.
nama miidiyaarra oolu ati kolfaa taphataa oolla mee akkamitti waan tokko hubachuu dandeenyan isinii galee Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh Riyadiin rafanii isaan number 1 kana dhugaa Oromoon baree jechuudhaan jechuun dhugaa kana nu garuudhaan ani sodaa nama kamiyyuu qabaadhee miti jara keenya muudii akkas walla qabu waan akkasii dantaarraan qabu jechuun namoonni kabajanaaf qaban dhugaa kana qofa akka dabaafatanuuf hin Sheekh Riyadiin. Sana dubbatanii dhiisi maammee borus ta'uu isaan dhufanii dhugaa dubbatan wajjin. Kennaa gaafii sii qaba kennaa teenna gaafii sii qaba ati numeerii waliin homaa qabda.